Soorri lubbuu tajaajilu dhangaan imaanaa zikriif quraanaa. Soorri lubbuu adhaadhiyyu galaa yaqiinaa zikriif quraanaa. Qaama lafarraa uumame jireenyi isaa waan lafaatii, lubbuun samiirraa dhufti, waan samii dhufeen jiraatti. Beelti midhaanii, dheebuun bishaanii kuma huquudhaan qaama miixutti, beelti zikrii fi quraanaa ruuhee jiruudhaan ajjeefti. Qalamni qalbii midhaanii miti, mijuu toohidaa xaa rabbiiti. Dhandhama quraanaa dhandhamsiifnu qalbii, har'aaf nuu tasgabbii, borullee nuuf wabii. Dhandhama quraanaa dhandhamsiifnu qalbii, har'aaf nuu tasgabbii, borullee nuuf wabii. Dhandhama quraanaa dhandhamsiifnu qalbii, har'aaf nuu tasgabbii, borullee nuuf wabii. Dhandhama quraanaa dhandhamsiifnu qalbii, har'aaf nuu tasgabbii, borullee nuuf wabii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattootaa fi hordoftoota Nuur Miidiyaa? Nageenyi Rabbii bakkuma isin jirtanitti xiqqaa fi guddaa, furdaa fi qal'aa, dheeraa fi gabaabaa, dhiiraa fi dubartii jedhee uduu addaan isin hin baasin bakkuma isin jirtanitti isin haa qaqqabu isiniin jechaa, akkuma beekamu torbaanitti al tokko qabannee kan isiniif dhiyaannu Nuur Miidiyaa irratti sagantaa qophii ijoolleeti. Sagantaa qophii ijoollee har'aa irratti keessummaa takka qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Keessummaan tiyya har'aas Jamiilaa jedhamti. Egaa osoo sagantaa keenya kan guyyaa har'aa qabannetti hin darbin dura, mee Jamiilaan eenyu? Eessatti dhalatte? Eessatti guddatte? Amma hoo eessa jiraatti? Hojiin isii hoo maal waan jedhu daawwattoota Nuur Miidiyaatiin ufumaa uf barsiisi. An Jamiilaa Muktaar jedhama. Suudaanitti dhaladhe. Amma hoo wannoo jira Masrii. Barattuu Markaza Nuurii. Amma hoo Qur'aanaaf hifzii qara'a. Egaa kabajamtoota daawwattootaa fi hordoftoota Nuur Miidiyaa, gara gaafiif deebii keenya kan guyyaa har'aa qabannetti darbina. Mataa wa ayna wulida an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam? ولد في يوم الاثنين 12 من شهر ربيع الأول في دار أبي طالب، وذلك في عام الفيل. Hiikni ma'anaa yookiin hiikni jecha amma isiin jettee akkana fakkaata. Eessatti dhalate ergamaan Rabbii, yoom dhalate jennaan, sallallahu alayhi wa sallam, ergamaan Rabbii guyyaa wixataa guyyaa 12ffaa ji'a Rabiul Awwal keessa ganda Abii Xaalib jedhamutti dhalate. Barri sun yookiin zamanni isaan keessa dhalatan sun zamana arbaa, bara arbaa jedhamee beekamaa jetti. Masmu ummi nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam? آمنة بنت وهب. Maqaan haadha ergamaa keennaa, ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wa sallam eenyu jennaaniin, Aaminata binti Wahbii naan jetti. Man hiya murdi'atu nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam? ثويبة جارية عمه أبي لهب. Eenyu dubartiin ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wa sallam hoosifte jennaaniin, Suweebiyyaa jedhamti, garbitti abbeeraa isaanii Abii Lahbiitii jetti. ماذا فعل جده عبد المطلب لبشارة ولادته صلى الله عليه وسلم؟ أخذه ودخل به الكعبة ودعا الله وشكر له وسماه محمدا. Akaakayyuun ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wasallam Abdulmuxalib gammachuu dhalatuu ergamaa Rabbiitiif sallallahu alayhi wasallam maal dalage jennaaniin, qabateetiniin ergamaa Rabbii hogguu isaan dhalatan Kaabaa ittiin seenee, Rabbiin kadhatee, Rabbiin galatoonfatee, wasammaahu Muhammadaa, Muhammadiin itti moggaasee, maqaa Muhammad jedhu baaseefii jetti. ما اسم مربية النبي صلى الله عليه وسلم؟ حليمة السعدية. Dubartiin ergamaa Rabbii guddiste, tajaajiltee isaan akka guddatanii fi tajaajilaa turte eenyu jennaaniin, Haliimata Saadiyyaadha jetti. من أول من آمن بالنبي صلى الله عليه وسلم؟ خديجة بنت خويلد من النساء، وأبو بكر الصديق من الرجال. Durri nama ergamaa Rabbiititti sallallahu alayhi wasallam amane eenyu jennaaniin, Khadiijata binti Khuwaylid min annisaa, dubartii keessaa Khadiija jaartii ergamaa Rabbiiti sallallahu alayhi wasallam jetti. Dhiira keessaa Abubakr Siddiiq radiyallahu anhu, Abubakr Siddiiq saahiba ergamaa Rabbiiti jetti sallallahu alayhi wasallam. Egaa kabajamtoota daawwattootaa fi hordoftoota Nuur Miidiyaa, sagantaa keenya kan guyyaa har'aa qabanne irraa taarika yookiin siiraa ergamaa keenyaa ka beekuun dirqama nutti ta'u akka hundi keessanuu bakkuma jirtanitti barattan akka itti gammaddan abdii qabna. Sagantaa keenya kan guyyaa har'aa irraa hanga sagantaa kanaatti, hanga yeroo kanaatitti nu daawwachuu keessaniif ulfaadhaa, galatoomaa isiniin jecha, hanga sagantaa qophii ijoollee biraatiin qabannee walitti deebinutti nagaan nu turaa isiniin jecha, dhiifamaan isin sagantaa kana qopheessee kan isiniif dhiyeesse obboleessa keessan Mustafaa Qaasim, gama ogummaa kaameraa fi teeknikaatiin kan nu faana turan Dr. Muhammad Amin Izzaddiin. أترككم في حفظ الله ورعايته، هو ولي ذلك والقادر عليه، وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dandama Quraanaa dandamsiifnu qalbii, har'aaf nu tasgabbii, borullee nuuf wabii. Dandama Quraanaa dandamsiifnu qalbii, har'aaf nu tasgabbii, borullee nuuf wabii. Soorri lubbuu tajaajilu dhangaan imaanaa zikrii Quraanaa. Soorri lubbuu adaadiyyu galaa yaqiinaa zikrii Quraanaa. Qaama lafarraa uumame jireenyi isaa waan lafaatii, lubbuun samiirraa dhufti, waan samii dhufeen jiraatti. Beelti midhaanii, dheebuun bishaanii kuma huquudhaan qaama miitutti, beelti zikrii fi Quraanaa ruuhee jiruudhaan ajjeefti. Qalamni qalbii midhaanii miti, mijuu toohidaa xaa Rabbiiti. Dandama Quraanaa dandamsiifnu qalbii, har'aaf nu tasgabbii, borullee nuuf wabii. Dandama Quraanaa dandamsiifnu qalbii, har'aaf nu tasgabbii, borullee.